아 여기. 에이. 아유. 아유. 여기 미샹케 누빌라 될까? 잠깐만. 미샹케는 누가 주지 가라 잘가? 아저 아유 아유. 예. 아. 아저 아유. 매매 미샹케 누가 아유? 매매 아. 아이 힘든데 이제 맨날 힘든데 아이고 아이고 고마워 아이고 토론이 라 털게냐 털냐 더니 아이고 무야가 뭐냐 돼? 뭐냐 뭐냐 시 원냐 주다 답대질 때도 봐 무야가? 아니요. 안 돌반 가라든지 돌반 덕고. 어서 왔냐 되네. 에 누가? 돌반 덕네. 아이요. 아 여기. 예. 말이 말이 신고 라지라 여기. 아 말이 신고 라지. 응? 아이요. 응? 아이요. 말이 신고 라지 신고 봐. 랄라 ማስተር አብነት ከኢትዮጵያ ከምባታ ጠምባሮ መጋላ ድራሜው ቱጅራቱ ቦረናው ጅን ፈገኛ እራ ወልት ከኒሳን ፍዴ ሱራቶ ከቲዳ ሱራን ኩናሞ በከንጌ ፍቤሊ ሚዴ ኩታባዲያ ቦረና ከሳ ከንካፈሜ ማንጉዶን ተቆ ፍራቁጩ መተኒ ፎኒሳኒ ለፈሳኒ ጥመጠኔ ኢላሉን አለነመት ኡልፋቱን በላሚ ደሙሳኒ ኡቱንጋፈቲን ሱራ እራ ዱብ ፈሙን ከንደንዴራ አብነ ሱሪቻ ኢርጋ አርገ ፈገኛ ለፈከና ሂንሶዳን ሱሪቻ ከነርገ ገልገለተውስ ሐልከን ተቆ ቡሉ ደደበ ሐልከንቺ በረድ ኢራይት ተይ ህሪምንስ ኢጃሳራ በዴ ኡበዳ ደርገገስ ኩን ኪበ ኢትዮጵያ ከምባታ ጠምባሮ መጋላ ዱራሜ ታይቱ ኡቱ ደርገጎን ኦሮሚያ ሄዱን ቀበኝ ቀበኒፊ ሚዲያ ቀበን ሶሬይን ሄዱን ረፈኒፊ ኩሩፋ ቡለኒ ህሪ በደበ ገራንሳራፈሜ ሞቱም ማንከኛ ፍጅራቶኒ ናኖ በላንኩኒቱ መሜ ጅራተን ገሩ ሱራ ወነከና ኩማተማን ለካ መኑቱ አርገኒ ኦፕሰኒ ጨልሱ ማልቱ ዛንደንዴሲሲ ማልቱስ ገራሳን ጀበሲ ሐልከን ሪበ መለስ ኤርገቡሌ ቦዳ ገነማን በከጅራቱ ዱራሜዳ ከየ አርሜ ሱራ ሳኒ አርገፊ በከበሊዮን ጌንኩን ሙደቴ ዳወቹ ፊገርጋሩ ዳፍ ኮንኮላታ ኮንትራታ ፍደቴ ኢማላሳ ገረ መጋላ ሻሸመኔቲ ጀልቀቤ አቺስ ጉያጉቱ ኤርጋዴ ማውሌ ቦዳ ሐልከን ከሳ ሳቲ ቶርበቲ መጋላ ሻሸመኔ ገለ አቺያሞ ትራንስፖርት ዲዳን ዮካን ኮንኮላታው መታቲን ሐልከንቹ መሳቲ ኩዳኒን ካውዳን ገረ መጋላ ያበሎቲ ዴምሰ ጀልቀቤ ኮንኮላቶ ተሄዱዳን ካራዋን ገርገር ኩኩቱዳን መጋላ ያበሎ ኤርገገይ ቦዳ ነሞኒ ሶሻል ሚዲያ አረቲ ኢሳቤከን ነሞተ ገርጋሩ ዱፍቴሞ ጀረኒ ጋፍተን ኢንስ ኤዬ ጀሬ ነሞተ ገርመሌ ሚደመን በከሳን ጅራተኒስ ነተገርሲሳ ሳንን ጀሬ ኢሳኒስ ሾ ጀረኒ ፉረተኒ ገረባዲያ ቶኮቲ ጌሰን ኢንስ ኤርጋችጌ ዋንቲኒ አርጌ ዋንትል ማመራ ባዬ ፋጎ ከንተዬ ሐዋሲቺ አፋን ቦላ ረጅራቹ ሳውበቴ ለፍትቺ ለፈውናቲ ጎጋዳ ወንቲኛ ተሙፊ ዱገሙንጅሩ ኦሪኒሳኒ ዱመኒሩ ናሞኒና ንቸጅራተን ሚዳን ርገጭኒነኒ ጉዮተ ይዱ ደበርሰኒሩ ፎኒሳኒ በኬራ ሙለቱ ለፌሳኒቲ መመጠኒ ጮሎገኒ ሰርጌ እርገሲ ሰብነ ሱራ ሐርሜ ሂሪ በሳንዶርኬ ዱራሜዳ ከየ ገረቦረና አከረቁይሰታ ሴከና ጅራቶ ተቲ አገርሲሴ ሐርሜ ከነብራንስ አከይሰጋን ጋፍቴ አተው መሌ ነሞኒኒ ኦሊቭ ገዲዴሜ ጋፍታ ቱሬ ሐርሜን ኩሉቡን አከንጅሬፊ ኡቱ አብነት ሂና ቀቢኒፍ ሉቡን ኢሳኒ አከደርቤ ለጴ ጨባዳን ቲመን ለቀበፊ ዋጎቹ ፊ እንደንዴኝ ገቲሜ ቀባሴ ረቁስ አርገቹ እንደንዴኝ ዱይ ሰዱርሴ ፍረቴራ አመ ጨራንን ቀቡ ኡመተ ገረብሮ ናነዋ ሰነት ተርገመን ጮሎ ገኒ ጅራን ገርጋሩ ቆፋዳ
ዋይ ደርገጎ ማስተር አብነት ከበደ ዋንስም ብራንገኙ ቀምና ወጎታሪ ራዳፍ ክርስቲያኑኒ ሚዲያ ለቲን ሰገሌሳኒ እብሰተል አቡን ረከታ ቱራኒር በሪኡን ዋኒኖሌፍ ማሪኩኖ ክርስቲያን ሚዲያ ሰገሌ ኑፍታ አጅራ ከናፍ ሚዲያ ሀቃ ኦዲፈኑ ዱጋዳፍ ወይታዋ ዩቲዩብ ክርስቲያን ሚዲያ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ኮዳ ወረ ሰገሌ ዳበኒ ሰገሌኒ ታና ኢየሱስ ፈይሳዳ ነጋፊ አራሪ ክርስቶስ በከጀርታኒ ቱንዱ መከሰኒፍ ሀባየቱ አከምጀርቱ ዳውቱ ተክርስቲያን ሚዲያ ወዴሰው ይታዋ የሮከናፍሲኒፍ ቅንዴ ፈኔ ስምብራንጋውፍ ቀበኔ ዲያኔራ ሀመጡ ምራቆፒ ኬኛ ቲኖጅን ቱራን አፈራ ኬኛ የሮጀል ቀባፍ ገረ ቻናሊ ሰገሌ ክርስቲያኑ ተመራቴ ክርስቲያን ሚዲያ ተከኑፍታን ሰብስክራይብ ጎራቹራን መለቶ ቤሊ ሰነፉል ድረት ሲኒበው አለተኮ ገሪቱ ቁን ኦልካንጀቱ ረካወዳ ከነጎቹ ከሰኒኖ ዲፈኖን ክርስቲያን ማዌ ተክራ ቻናሊ ኬኛ ገጥይፈመን ሁንዱ መድርሲያ ከሲነቀቡ ፍሲንገርጋራ ያዳፍ ያፊ ከሰን ኮሜንት ይረቲ ኑቆዳ ላይክ ሼር ጎቹ ዳንስ ጉድነ ቻናሊ ኬኛ ከሰቲ ገይ ከሰምባ ከለቲ ዳን ገራው ዲፈኖ የሮ ከናፍ ቆፔ ፈነቲ ወልወጂን ሀደበሩ ቪዲዮ ካና ላይክ ጎቾዳን ኮሜንት ይረተሞ ኡመተ ቦራና ቡኬ ሃዳ በኑ ጀቾዳን በሬሱን ጀልቀባ ቡልቻን ገንዶ ተውንጌ ካናን ሚደመኒ ቶኮ ነምኒ ሉቡን ደርቤ እንጅሩ ዮጀደዩ ጅራቶኒ ኡንጌ ካናን ሚደመኒ አገቡ ተውሳኒ ራከንኬ ሉኩባፍ ሳጥ ለመኒ ኢራፉ ደደቡዳን ሉቡን ኢሳኒ ደርበን ገሩ ሄዱ ተኡ ኒሂሙ ኦንጌፊ ቤል በረና ቦራና ሙደቴ ቤለ በረኩድ ሰጋል ቶርባ ተሚ ቶርባ ነማያደቺሳ ቢየ ቶርበኒ ንዱረ ቀመዲን ሰበኮራ ፌረጀቴ ቢየ ኦላቲ ባፍቴ ጉርጉርቱ ኬሰቲ ቢየ ኡመኒሳኒ ሃርኪ ሶዶማውል ዋምበርባዴ ፍለቴኛቱ ኬሰቲ ጠሊነማ አባቦ ጫላ ላምሸይ አካባቦን ጋፈ ቢሻን ደብዱ ጎጋዴም ቱቲ ቱ ጎጉ ሰበባ ቤላራ ከንከይሱቱ መነመነሳኒ ትኩኩፈኒ ሲሬ ረጪ ሰኒ ገገበኒ ዳበቹ ሚቲቲ ኡቱ ዱዌ ገተኒ ሙለተኒ ጅሩ ታቴን ታይኩን ታቴ ርገኑ ትራገኘ ቶርባን ግዱቲ ኡመሜሚቲ ቢያ ቡልቻን ጎዲንቻ ጅሩፊ ሚንዳው መትች ከፈሉን ጅራቱ ጅሩቲ ቢያ ቡልቺን ሲሞቱማናንቻ ፍረደርቤ ግብረ ጅራቶኒ ሞቱማናንቻ ከፈለኒን ሞቱሞተናኖሌ ጋርጋራን ጅራን ከሰጥዳ ፕሬዚዳንቲን ፓርቲ ካፋው ፕሮፌሰር መራራ ጉዲና ከነጀረን ታቴን ተይኩን ካንጀሮዴራ ኡመተረቱሬዳ ሞቱማናንቻ ገሩ ሰገሌ ኡመተከና ዶወቻ ዶክሳስቱሬራ ኡቱ ቀበኝ ኡመተከና ሂምበርበዳይን ኡቱ ደልነማ አከብቅልቱ ሂላም ሸይንን ጮሎግን ኡቱ ሰገሌ ዛኒ ዳጌስሳ ጅራተኒ ዳቀቡ ፊኒ ደንዳመቱሬ ጀቹዳን ሞቱማናንቻ ቄቀኒሩ ጫሳን ሞቱማናኖ ኦሮሚያ ጉባዳ ገዲት ድሪርፈመጅሩ ዱጉማታቴ ከነህን በከን ጀቹን ባየውል ፋታዳ አከሚቲ ኡመተውን ጌን ወጎተ ሙራሳፍ ራከታቱሬ ከና ሆርዶፊ መሌ ጨልሰኒ ኢላላን አከሚቲስ ቡልቻ ገንደረ ኮንኩን ነቀበራ ጀልቀበይ አመጎዲና አከሱማ ሰመጨፈ ኦሮሚያቲ ነሞኒ ትጋፍተሙማ ከነቀበን ኡመተ ከናፊዩፊ ሰገሌ ተውፊ ደደበኒ ቪዲዮ ወንት በነባና ካገርሲ ሰንቲ በከቃምኒ ሞቱማ ሚላን ጀቴን በክኔ ነሞኒ ቶላውልቱማ ወጀታ ጅራን ሙራሲ ዱንፋዳን ማለቀይዱ ባሱን ፈገኛራ አሬቲን ገረሰቲ መለኒ ኡመተ ከነደቀበኒ ሉቡ የዱ ዱአፍ ቆፖፍቴቱ በራራኒ ሙለተኒሩ ኤርገሲስ ሀማ ሚዲያሌን ኦርማ ገባሰንቲ ሚዲያና ንጫ ጫልሰኒ አከቱራኒስ ኢፈቲ ሙለቴራ ቶርባንካና ኤርገናሞኒ ዱንፋዳን ገረሲቲ መለኒ ኡመተውን ጌፊ ቤላን ላምሻንካና በራሩ ጀልቀበኒፊ ሰገሌታኒ ገሩ ሚዲያሌን ሐዋሳ መርቱ ዋው መከና ገባሱረተርገሙ ነሞታቲበነ ቦራናፍ ሰገሌታኒፊ ደቀበኒፍ ኬሳ ደርገጌስ ጃለተማን ለጴ ኡመታ ጫብሴሴኒፊ በከምስቲ ጉዳውራቲ ቶኮ ቱሬራ ደርገጌስ ቲበነታቴ ቦራና አዱኛ ደቀብሲሴፊ
deeggarsa taasisee hundumti keenya iyyuu karaa feesbuukiitiin argine kun kanaan dura bakka jiraatutti namoota rakkatoo daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne maanguddoota nama isaan sooruu hin qabnee fi qaama miidhamtoota gara suuqiitti geessuun uffata bitee fi nyaachisee utuu obaasus utuu namoonni eebbisaniis argaa turreerra. Haadhota daa'imman qabatanii karaarratti ba'an hedduu karaarraa kaasuunis miila isaanii dhiqee fi taateewwan laphee namaa tuqanutu agarsiisu viidiyoowwan gaggabaaboo miidiyaa hawaasaan gadhiisu irratti mul'ateera. Dargaggeessi kun ammammoo hawaasa Booranaa balaan kun muudate utuu gargaaru argines baay'ee irraa dubbachuu barbaanne. Yeroo waa'ee dargaggeessa kanaa dubbannu nutis isinis of ceephaa waliin turuun keenya dirqama. Sababni isaas akkuma dargaggeessa kanaa waan baay'ee gochuutu dandeenyu dhiisuu fi dhibaa'ummaa qabnurraa kan ka'e jechuu keenya. Maastar Abinnat Kabbadee jedhama. Bakki dhaloota isaa fi guddina isaa kibba Itoophiyaa godina kan baataa Xambaaroo magaalaa Duraamee jedhamtudha. Galiin dargaggeessi kun argatuuf ittiin jiraatu galii dogdoqqee yookaan saayikilii motoraa irratti kan bu'uureffatedha. Dargaggeessi kun kanaan dura taateewwan dogdoqqee utuu oofuu agarsiisuun laphee namoota hedduu qabateera. Dargaggeessi kun agarsiisa motoraa yookaan dogdoqqee utuu oofuu agarsiisuun galii walitti qabuudhaan jireenya mataasaa jiraataa rakkattoota kanas kan gargaaraa turedha. Akkuma ispoortii kanaa hojii tola ooltummaa kanas kan inni jalqabe ijoollummaa isaarraa akka ta'es ni hima. Akka inni jedhutti gocha tola ooltummaa kana maatii isaarraa baratee akka guddates ni hima. Abinnat gocha tola ooltummaa hojjetu kana namoota baay'ee barsiisuu danda'a jedhee miidiyaa hawaasaan maxxansuu erga jalqabee reefu ji'oota 6 akka hin caalles ni hima. Sana dura gochoota hojjetaa ture akka namootaaf hin qoonnes ni dubbata. Namoota 17 mana hin qabneef mana ijaareera. Namoota harka qalleeyyii humna hin qabnee fi harka namaa eeganni balama caalaniif ammoo carraa hojii banee fi jira. Dargaggoota hojii barbaadan argachuun itti ulfaatee fi mana maatii isaanii ta'anii sanyummaan wal qoqqoodaa oolanii fi walamachaa oolan biyya itti baay'atan keessatti dargaggeessa akka kana argachuun gammachuu guddaadha. Yeroo kana jennu garuu dargaggoonni amala gaarii fi hojii gaarii hojjetan muraasni akka jiran beekuun dirqama. Abinnat akka jedhutti hojii isaa kana namootni biyya bakkee jiraatan hedduun isaanii arguudhaan akka deeggaranii fi innis torbanitti namoota karaarra jiraatan keessaa namoota 7 lafaa kaasuun akka of danda'an akka taasisu ni dubbata. Hubadhaa qaama mootummaa yookaan dhaabbata miti dargaggeessa tokkichatu kana godha. Hojiin akkanaa kan hojjetamu laphee sooromee fi maallaqa yoo qabaatan qofaa kan ta'uu danda'udha. Nama gargaaruuf sammuu fi laphee gaarii yoo qabaatan qofaadha. Maastar Abinnat kibba Itoophiyaa kan baataa Xambaaroo magaalaa Duraamee utuu jiraatu Boorana wajjin fageenya irraa walitti kan isaan fide suura tokkichadha. Suuraan kun ammoo bakka hongee fi beelli miidhee kutaa baadiyyaa Booranaa keessaa kan kaafame maanguddoo tokko ofirra qucuummatanii foon isaanii lafee isaaniitti maxxanee ilaaluun haala namatti ulfaatuun beelaan miidhamuu isaanii utuu hin gaafatiin suura irraa kan dubbifamuu danda'edha. Abinnat suuricha erga argee fageenya lafa kanaa hin sodaanne suuricha kan argee galgala ta'us halkan tokko buluu dadhabee halkanichi bara dheeraa itti ta'e hirriibis ija isaarraa bade. Hubadhaa dargaggeessi kun kibba Itoophiyaa kan baataa Xambaaroo magaalaa Duraamee taa'etu utuu dargaggoonni Oromiyaa hedduun qabeenya qabanii fi miidiyaa qaban sooreyyiin hedduun rafanii kurruufaa bulanii hirriiba dhabee garaansaa raafame. Mootummaan keenyaa fi jiraattonni naannoo balaan kun itti uumame jiraatan garuu suuraa akkanaa kumaatama utuu arganii oobsanii callisuu akkamitti danda'an laata? Maaltus garaas isaan jabeesse? Halkan hirriiba malee erga bulee booda ganamas bakka jiraatu Duraameedhaa ka'ee harmee suuraa isaanii argee fi bakka beellii fi hongeen mudate kana daawwachuu fi gargaaruudhaaf konkolaataa kontiraata fudhatee imala gara Shaashamanneetti jalqabe. Achiis guyyaa deemaa olee halkan keessaa sa'aatii 7 magaalaa Shaashamannee gale. Achiis boqonnaa gaarii utuu hin taasiseen halkanichuma sa'a 10 Shaashamanneedhaa ka'ee gara magaalaa Yaaballootti imala jalqabe. Sa'aatii dheeraa konkolaattota adda adda kukkutee erga imalee booddee magaalaa Yaaballoottis gale.
Achis namun kara media awasa isa bekan, namuta gargaru dufte ijerani gafatan, innis eye namuta garmale mid aman, bakka isan jiratan natta garsi sasan injere. Isan isi sho jirani furatani garabadi ya toko tigesan, innis erga chige. Wanti arge wanti lmamirra fago kantae, hawasi chafan bolla rajra chusani da. Laftichi lafonati gogara wanti nyata mufi dugamut uguman injiru. Horin isani umaniru. Namoonni naannicha jiraatan midhaan erga ciniinanii guyyoota hedduu dabarsanii jiru. Foon isaanii bakkeedhaan mul'atu kun lafee isaaniitti mamaxxanes arge. Ergasiis abinna suuraa harmee hirriba isaan dhorkee duraameedhaa gara booranaa isaan geesse sanaa jiraattota naannichaatti agarsiise harmee kana biraan nagaas isaaniin jedhe. Haa ta'u malee namoonni noliif gadi deemee gaafataa ture harmeen kun lubbuun akka hin jirree fi utuu abinnati hin naqabiniif lubbuun isaanii akka darbe itti himuu isaanii lapheensaa cabaa dubbata. Naqabee waa gochuufiif gatii meeqa baasee raquus argachuu hin dandeenye. Du'i isa dursee fudhateera. Hamma carraan inni qabu gara magaalaa yaaballootti deebi'uudhaan maallaqa qabu baasee waan nyaatamuu fi dhugamu bituudhaan uummata hafan kana gargaaruu jalqabe. Ergasiis waan bite gara jiraattota miidhaman kanaa dhaqee miidiyaa hawaasaa irratti yeroo agarsiisu lapheen namoota hedduus cabe. Gara laafummaa guddaas akka qabu agarsiise. Namoonni baay'eenis akka dammaqan taasise. Godinichatti uummanni jira jechuun hin danda'amu. Uummanni hedduun sababa beelaan laamshaanii coologanii jiru. Horiin isaaniis dhumaniiru. Darbanii horii tokko yookaan lamatu mul'atu. Maatiin baay'een ammoo ijoolleen isaanii beelarraa kan ka'e dhukkubsachuudhaan siree irratti kufanii du'a eeggataa jiru. Darbee deeggarsinii dhufaa garuu ga'aa miti walis hin ga'u. Jiraattotni beelaa fi dheebuun dhiphina isa dhumaa sana arganii du'an. Guyyaa meeqaa yeroo dhiphisaa beelaaf dheebuun dabarsan laata? Kun dhiphina ulfaataa beelaa fi dheebuu isa dhumaati. Kanaa ol homtuus hin jiru. Bulchitoonni zoonichaa lakkii namni du'e gabaasni isaanii kan nu dhaqqabes hin jiru yoo jedhanis balaa uumame hubachuuf suuraan mul'atu arguun tilmaamuun nama rakkisu. Kominikeeshiniin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaas lubbuun namaa darbeen jiru jedhus jiraataa aanaa taltallee kan ta'an guyyoo turuus kan jiraman mucaan isaanii waggaa 16-7 darbee beelarraa ka'uun dhukkubsachaa turuu isaatiin jalaa akka boqotan himanii jiru. Dargaggeessi deeggarsaaf dhaqe kun hamma waaqayyo bokkaa roobsutti anis uummatichumaa wajjinan bakka da'oo jiraattonni jiraatan kana jira. Namoonni deeggarsichaa akkan geessuuf qarshii natti bilbilanii galchaa jiran baay'eedha. Guyyaa tokkotti qofaa qarshii miliyoonii 2 akkaawuntii koorras galeetu jira jedhe jira dargaggoo Abinnat. Yeroo ammaa kana namoota biyya alaatti argaman malees jechuudha. Biyya keessatti kan argaman tajaajiltoonni hedduun faarfataa guutuu shifarraa dabalatee konsertiiwwan gurguddaa 2 qopheessuudhaan galiin isaa uummata booranaatiif akka oolus himanii jiru. Amma uummanni bal'aan kun deeggarsaaf gara uummata booranaatti birmataa jira. Garuu ammas sodaan jiru akka waggoota muraasaan dura. Deeggarsa uummata Somaaleef godhame saamtoonni guurratanii ofii isaanii nyaatan akkasumas midhaan deeggarsa uummataaf walitti qabamee aangawootumti mootummaa dhoksaan guurrachaa maallaqicha saamaa turan ammas maallaqnii fi qabeenyi uummata booranaaf walitti qabamaa jiru kun uummaticha jalaa akka hin saamamnee fi seenaan gadeen kanaan dura hojjetamee ture ammas irra deebiidhaan uummata kanarratti akka hin godhamne sodaa jirudha. Wanti amansiisaan jiraachuu qaba. Kanarraa ammoo namoonni walitti gurmaa'uudhaan deeggarsa isaanii qabatanii namoota muraasa koree of keessaa qindeessuudhaan uummata booranaa kana bira deemuun harkaaf harkatti qaqqabsiisuun barbaachisaadha. Waaqayyo bara salphinaa kana nurra haa dabarsu. Bara ormaaf taanee ofiif of dadhabne, bara ormaaf amanamne kan ofiitti shakkamne. Waaqayyo saba keenya haa yaadatu, dargaggoota gaggaarii akkanaas nuuf haa baay'isu. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa Odeessii Wayitaawaa nuyi yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanumaan gaammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadha. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Sagalee Kiristiyaanota maraa ta'e Kiristiyaan Miidiyaatti kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu hin dagatina.
Yadaf gafik abdan komenti reti nukoda like share go churanis gudin chanali Kenya kesati gaye kesamba. Dawat tuta Kenya karafula website Kenya www.christiannewsethiopia.com odifano an Christian mafi biya Kenya lalatan barifaman argachuni dandesu saatu tamrasa bodde odifano Christian magarabrotin hammadibne olarginuti turtin turtigari sinifato nagantura.